Nuuf hidimee furmaata kee Rabbi amriin jajjabaate. Ollaatinnee wal dheebonnaa fagoof kaluun takka taate mana kan kee nu cufatte badii keenyaaf waan dallanteef womaa bu'aan qabdan jette gara manaatti ol nu darte ta'us tawbaa si deebi'a abdii muree waa sin dhiisu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Nuuf hidimee furmaata kee Rabbi amriin jajjabaate. Ollaatinnee wal dheebonnaa fagoof kaluun takka taate mana kan kee nu cufatte badii keenyaaf waan dallanteef womaa bu'aan qabdan jette gara manaatti ol nu darte ta'us tawbaa si deebi'a abdii muree waa sin dhiisu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Obboleeyyan sin jaaladha yeroo jama'aan salaan san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha maal keessa jirtan laata jedhee kophaa koo ta'ee gaafadha. Obboleeyyan sin jaaladha yeroo jama'aan salaan san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha maal keessa jirtan laata jedhee kophaa koo ta'ee of gaafadha. Jabinni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Si kennineerra darzanaan garii ammoo takka takkaan masjida kee cufte saniif nuu banimee karaa makka takkumachi dhaqee argaa hawwi waa dheebuu nan baasu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kennineerra darzanaan garii ammoo takka takkaan masjida kee cufte saniif nuu banimee karaa makka takkumachi dhaqee argaa hawwi waa dheebuu nan baasu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabinni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Ka torbaaniin nu naannahu dhabne jummaa guyyaa iida dur jama'aadhaan salaannaa taraawiyaaf tahajjuda halkan guyyaa ramadaanaa warrummi soomaa masjida bara nareena cufatte gara min seene facaasu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Ka torbaaniin nu naannahu dhabne jummaa guyyaa iida dur jama'aadhaan salaannaa taraawiyaaf tahajjuda halkan guyyaa ramadaanaa warrummi soomaa masjida bara nareena cufatte gara min seene facaasu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabinni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu beeynal kaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Halkan ka'ee ji'a dhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya guyyaa aduu saafadhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya malaa'ikaa teeti dhaamaa Tana dhuftu guyyaa guyyaan araaramaa kee barbaada. Yaa Ghafuuruu hawwiin kiyya yoo ati naan araaramne falan qabu maal na wayya. Tawbaa si deebi'uu malee ani hin garree waan nu baasu beeyna alkaafee wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu beeyna alkaafee wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Halkan ka'ee ji'adhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya. Guyyaa aduu saafadhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya. Malaa'ikaa teeti dhaamaa tana dhuftu guyyaa guyyaan araaramaa kee barbaada. Yaa Ghafuuruu hawwiin kiyya yoo ati naan araaramne falan qabu maal na wayya. Tawbaa si deebi'uu malee ani hin garree waan nu baasu beeyna alkaafee wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu beeyna alkaafee wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Ka torbaaniin nu naannahu dhabne jum'aa guyyaa iida dur jama'aadhaan salaannaa taraawiyaaf tahajjuda. Halkan guyyaa Ramadaanaa warri ummi soomaa masjiida barana reena cufatte gara min seene facaasu beeyna alkaafee wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu beeyna alkaafee wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Baga geettaan jenne guutuu waggaa birraa Ramadaana itti sinaa deebisu ammaas waggaa waggaarra wal faana dirree iidaa kabajachuu walitti yaane ayyaana Rabbii guddaa sakadhannaa ka waan jabaate laaffisu beeyna alkaafee wannuunitti amrii maraa kataasisu. Ramadaana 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 yaa ji'a Qur'aanaa. Ramadaana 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 yaa ji'a Qur'aanaa. Ji'a xiqqoon hunda wal geettu ji'a xiqqoon hunda wal geettu yaa ji'a jaalalaa. Dhaabbata si keessa dhaabbadhu ka jamaa sayyoo yaadadhu maal godha hundaa Rabbitu fide waan inni fide haa jaaladhu. Dhaabbata si keessa dhaabbadhu ka masjida sayyoo yaadadhu maal godha hundaa Rabbitu fide waan inni fide haa jaaladhu. Ramadaana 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 yaa ji'a Qur'aanaa. Ramadaana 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 yaa ji'a Gufraanaa. Ji'a xiqqoon hunda wal geettu ji'a xiqqoon hunda wal geettu yaa ji'a jaalalaa. Obboleeyyaan sin jaaladha yeroo wal wajjin luuqannu san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha yeroo jama'aan salaannu san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha, maal keessa jirtan laata jedhee kophaa koo ta'ee of gaafadha. Obboleeyyan sin jaaladha, ergaa gurguddoo seenaa qabdu sinee fidaaraana eeggadha. Obboleeyyan sin jaaladha, ergaa gurguddoo seenaa qabdu sinee fidaaraana eeggadha. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laffisu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu, si eegaarraa gaafii keenyaaf deebii daftee nu deebisu. Nuu fidimee furmaata kee Rabbi amriin jajjabaate, ollaatinnee wal dheebonnaa fagoof kaluun takka taate, mana kan kee nu cufatte badii keenyaaf waan dallanteef womaa bu'aan qabdan jette gara manaatti ol nu darte. Ta'us tawbaa si deebi'a abdii muree waa sin dhiisu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Nuu fidimee furmaata kee Rabbi amriin jajjabaate, ollaatinnee wal dheebonnaa fagoof kaluun takka taate, mana kan kee nu cufatte badii keenyaaf waan dallanteef womaa bu'aan qabdan jette gara manaatti ol nu darte. Ta'us tawbaa si deebi'a abdii muree waa sin dhiisu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Obboleeyyan sin jaaladha, yeroo jama'aan salaannu san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha, maal keessa jirtan laata jedhee kophaa koo ta'ee of gaafadha. Obboleeyyan sin jaaladha, yeroo jama'aan salaannu san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha, maal keessa jirtan laata jedhee kophaa koo ta'ee of gaafadha. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu, si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Si kennineerra darzanaan garii ammoo takka takkaan masjida kee cufte saniif nuu banimee karaa Makka takkumachi dhaqee argaa hawwi waa dheebuu nan baasu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Si kennineerra darzanaan garii ammoo takka takkaan masjida kee cufte saniif nuu banimee karaa Makka takkumachi dhaqee argaa hawwi waa dheebuu nan baasu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaate laaffisu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu, si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Ka torbaaniin nu naannahu dhabne jummaa guyyaa iida dur jama'aadhaan salaannaa taraawiyaaf tahajjuda, halkan guyyaa Ramadaanaa warrummi soomaa masjida bara nareena cufatte gara min seene facaasu, beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa ka taasisu. Ka torbaaniin nu naannahu dhabne jummaa guyyaa iida dur jama'aadhaan salaannaa taraawiyaaf tahajjuda, Halkan guyyaa Ramadaana warrummi soomaa masjida barana reena cufatte gar'amin seene facaasu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaati laaffisu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Halkan ka'ee ji'adhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya. Guyyaa aduu saafadhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya. Malaa'ikaa teetidhaamaa tana dhuftu guyyaa guyyaan araaramaa kee barbaada. Yaa Ghafuuruu hawwiin kiyya yoo ati naan araaramne falan qabu maal na wayya. Tawbaa si deebi'uu malee ani hin garree waan nu baasu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaati laaffisu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Halkan ka'ee ji'adhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya. Guyyaa aduu saafadhaamaa hin dhageenye dhaamsa kiyya. Malaa'ikaa teetidhaamaa tana dhuftu guyyaa guyyaan araaramaa kee barbaada. Yaa Ghafuuruu hawwiin kiyya yoo ati naan araaramne falan qabu maal na wayya. Tawbaa si deebi'uu malee ani hin garree waan nu baasu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaati laaffisu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Ka torbaaniin nu naannahu dhabne jum'aa guyyaa iida dur jama'aadhaan salaannaa taraawiyaaf tahajjuda. Halkan guyyaa Ramadaana warri ummi soomaa masjida barana reena cufatte gar'amin seene facaasu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Jabeenni keeti yaa Rabbi ka waan jabaati laaffisu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Si kenninee haajaa keenya hunduma waan nu yaachisu si eegaarraa gaafii keenyaaf daftee deebii nu deebisu. Baga geettaan jenne guutuu waggaa birraa Ramadaana itti sinaa deebisu ammaas waggaa waggaarra wal faana dirree iidaa kabajachuu walitti yaane ayyaana Rabbii guddaa sakadhannaa ka waan jabaate laaffisu beeyna alkaafii wannuunitti amrii maraa kataasisu. Ramadaana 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 yaa ji'a Qur'aanaa. Ramadaana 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 yaa ji'a Qur'aanaa. Ji'a xiqqoon hunda wal geettu ji'a xiqqoon hunda wal geettu yaa ji'a jaalalaa. Dhaabbata si keessa dhaabbadhu ka jamaa sayyoo yaadadhu maal godha hundaa Rabbitu fide waan inni fedhe haa jaaladhu. Dhaabbata si keessa dhaabbadhu ka masjida sayyoo yaadadhu maal godha hundaa Rabbitu fide waan inni fedhe haa jaaladhu. Ramadaana, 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 yaa ji'a Qur'aana. Ramadaana, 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 yaa ji'a gufraana. Ji'a xiqqoon hunda wal geettu, ji'a xiqqoon hunda wal geettu, yaa ji'a jaalalaa. Obboleeyyaan sin jaaladha, yeroo wal wajjin luuqannu san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha, yeroo jama'aan salaannu san kophaa koo ta'eeti yaadadha. Obboleeyyan sin jaaladha, maal keessa jirtan laata jedhee kophaa koo ta'ee of gaafadha. Obboleeyyan sin jaaladha, ergaa gurguddoo seenaa qabdu sinee fidaaraana eeggadha. Obboleeyyan sin jaaladha, ergaa gurguddoo seenaa qabdu sinee fidaaraana eeggadha.